Yoo dadhabde immoo systemii ittiin jaalala shamarranii kana horatte uummataa fi kanaaf si galee. Sanuu shamarran buskuutii buskuutii kanatti jaalatu. Isiin ati dhiibtee bira deemte hanga gaafa lubbuun keessaa bahutti waggaa 10 teessee siif boota. Rakkoon ati qabdu kanuma cheekutaatti jaalatu. Kanaaf dhiirri sitti gubataa. What happened? Suudaan turte siirii itti godhatte moo du'aa wayii qabda moo mistiriin chiikonni akkatti jaalataniif kuni maali? Oh my God. Asli maal akka ta'e beektaa? Dhugaa rabbii an callisaniinuma maqaa na balleessu. Wallaahi ijoolleen amma as dhuftee viidiyoo naa waliin waraabdu jechuudha. Ijoollee maal akka naa waliin qabdu miti. Na jaallatu, na jaallatan, bakka jaalala obboleessummaa baay'ee qabas. Amma gammacheetti na jibbu faati jechuudha. Miidiyaa irratti na laalee gaafa dhufee natti siqee na argee jedhe, "Iraati nama akkanaati, sin jibban ture. Si arrabsaan ture, dhiifama naa godhe," jedhanii naa waliin suuraa kaanii naa waliin viidiyoo hojjetanii deemu. Irra guddeessi jaraa jireenya mataa ofii warra qabudha. Ani kiyyaa nama fakkeenyaaf nama hin jaalladhu. Nama jedhu peejii mataa kiyyaa irratti gadhiifataa jira. Sigalee namuu hin beeka. Namni tokko dhufee suuraa isii waliin ka'ee fi dubartii kakaayyara jechuun hin ulfaata, dhugaa rabbi. በጣም ያሳዝናል። Okay, amma akka confidence tokkotti ammaati nama strategy mataa keetii qabu, nama waan itti amane godhu, nama waan ifaan ifatti waan siin taane mormu. Mee uf ta'uun kun maali? Yoo maal ta'e namni akka kee kanatti jaalatama? Keessattuu chiikonni kun dhiirota keenya warra itti nafan kana jaalatti. Mee confidenceiin kun maali? Waan kanarraa xiqqoo abraarra warra lafuma taa'etti itti nafu waan. Ilaa. Uf ta'uu amma bar rakkoon keenya maali beektaa? Uf ta'uu, uf ta'uu hin beekan si galee. Yoo uf taate diinnis firris dirqama si jaalata. Yoo ati jabaatte bar diinni illee si jaalata, beektaa? Amma irra hedduun ijoollee keenyaa warra miidiyaan itti fayyadamu malee warra miidiyaatti fayyadamuu miti. Amma warra miidiyaatti fayyadamu yeroo jala deemurraa tokko ati waan taate. Amma abbaan fedhe garee fedhe yoo deeggare, ilmi Oromoo tokko ganda fedheetti yoo dhalate, namni uf ta'eetiin hin jiraatu natti tola. Uf ta'u ilma Oromoo ta'e kan jibbu tokko qabu ani. Kanaaf uf ta'uun maal akka ta'e mee warra sitti hinaafu kana ergaa dabarse. Buri nu dadhabeera, waggaa guutuu kiyyaa kiyyaa jechaa jiran. Wallahi asli ani waan tokko wanni beeku hin jiru. Ilaa, jireenya kee keessatti nama hin tuffadhu. Nama kamiinuu nama natti dhufe, nama karaa nagaatiin natti dhufe, karaa nagaatiin nan jaalladha, waliin hin jiraadha. Irra guddeessa namni natti dhiyaatu na beeka, si galee. Tokkoffaa sa'oon alin lamaammatu, nama intala maammatu qabaadhe rakkadhe, si galee, confidence mataa kiyyaatiin hin jiraadha malee nama tokko jara galee hin tarmasammasu, si galee. Lammaffaa immoo gama dhalaatiin isa jarri dhalaa jedhanu dhalaa yoo ta'e, an dhalaan waliin suuraa koo waliin viidiyoo keef relation biraa yookaan immoo waan biraa waliin qabaa miti. Of taatee gaafa jiraattu of ta'uu keetti nama si jibbu baay'ee arguu dandeessa. Garuu immoo itti milkoofta malee wanni ati baddu tokko hin jiru jechuudha. An of ta'ee nama jiraatudha bakka walumaa galatti of ta'ee gaafan siyaasa kiyya gaggeessus, gaafan qeequs ofii kiyyaaf, namni na ajajee osoo hin taane, gaafan deeggarus ofii kiyyaaf waan natti fakkaate gochuudhaan malee namni nan jijjiiru, namni nan ajaju. Of ta'een jiraadha, waan natti fakkaate, waan sammuu kiyyatti fakkaate qofan hojjedha. Nama hin dhagawan, si galee. Ana maarra live ajandaa guyyaa meeqarra jiru hin dubbanne waan takka. Garuu wanti na haasee na fide Biiftuu Faashinii kan qeequ jira. Mucayyoo an jaalladhu nama viidiyoo irratti dalagaa jiru, suuraa ishee gadhiisaa jiru jira. Sun sun haa dhaabbatu kan jedhu fan seene malee anarraa namni waggaa guutuu inshaallah 2024 dhufullee itti fufa. Dantaan qabu, rakkoon qabu. Mikniyaatum namni nan jiraachisu, nama hin jiraachisu maal namarraa qannas. Wallaahi warra na qeequ hunda keessanuu nan jaalladha. Geessitanii wannan jibbumaani geessitanii ajandaa gandaan godhina. Sinii galee gaafa dhalataan Baalee yookaan dhalataan Arsii tokko ol fuudhee gad na fuudhee na arrabsu, kan keenya immoo fuutanii isuma sana arrabsaa malee kan gandaan godhina. Dheettanii hayyoota ittiin garan galchina. Ani isiniin arganne keessan jiru keessaan qabu. Hayyoota hin tuqinaa, gootota hin tuqinaa, biyya waliin arrabsina. Kan kanarraa hafe arrabsitee naan fiddanii viidiyoo isaa immoo hojjettanii hojjettanii gadhiistan ittiin shakkaladhaa ittiin guddifadhaa. Ka viidiyoo isaa 1000 laalamee hin beekne gaafa ana gad deebisee arraba isii fidee gadhiisu. Ooluu isaa viidiyoon isaa 5000 50,000 60,000 laalama. Nama beekamaadhaan shakkalachuu waan jiruuf tasnoo fataarii waan hin ta'eef ittiin shakkaladhaa sadantaa hin qabu rakkoo hin qabu. Garuu sababa kiyyaan gandi hin dhukamin namni hin arrabsamin nama biraan keekina. Anumaam jalqabaa anumaam fixadha. Fita yaasli. Bareeda. Baay'ee galatoomi. Dhugaa ati baay'ee dandeette waggaa 2 guutuu arrafamaa jirta. Hundaafuu wal xiqqeessuu irraa wal kabajuu, wal jibbuu irraa wal jaalachuu, wal kuffisuu irraa wal kaasuu wayya. Miira gadaantummaa fi hinaaffaa keessaa haa baanu. Yoo wal fayyaduu dadhabnellee wal miidhuu haa dhiifnu yaada jedhu qaba. Bakka ati rabbi si laaffise ta rabbiin si laaffise hundaa ni daacho እኛ ምን አገባን ምን አገባን sitti haa tolu hundaafuu. Ayyee galatoomi. Asli. Akkasi kunnutti keessanuu ani wanni wanta erga silaatii. Sigalee ilmi dhiiraa rakkoo waan baay'ee ilaala. Waan baay'ee arga kan kanaa olii dabarsa ilmi dhiiraa. Hin dubbadhu an kan koo. Miitee jirta jettee kaakkista mitiin irraa. Akka feete kaakkisi. Akka feete bookkisi. Dhugaan garuu rabbi irka jira. Dhugaan rabbi irka jira siigalee. Kanaafi deebistanii deebistanii waan bor wal nu yeellaayisu wal nu saalfachiisu. Waan wal nu saalfachiisu warri gootan dhiisaa. Galatoomi Joorji kiyya. Dhiisaa waan wal nu saalfachiisu hin godhinaa. Ilaa anaani warri na jibbitan an tokko tokkoon hin beekala. Warra keessatti na qamadee na qabee jechuudha. Asiin. Baay'ee isiin kun waan onnee qabduuf keessi isii qulqulluudha gadi baatee dubbachuu malee jechuudha. Dhugaan isiniin jedhaan. Keessi isii qulqulluudha gadi baatee dubbachuu malee jechuudha. Gadi baatee dubbachuu malee waa takka hin beektu. Dhugaan isiniin jedhaan. Nama biraa dhalaamee kanatti bilbilchiisaa oolu. Eessa jirta? Maal jirta? Kottu birrii naa ergi. Maaloodha? Hawaalaa hojjettaa? Goolii na galchuudhaaf jechuudha. Isinii galee. Nan beeka. Waalaikum salaam. Nan beeka. Isinii galee. Isin keessi isii qulqulluudha. Deemtanii deemtanii hin erginaa. Isheen yeroo deemtanii isii ergitanu kiyyaa qofa. Aggaammii keessan kiyyaa qofa godhaa. Wannan isin karadhu ani laa rakkoon fedhe yoo na qunname rakkoo fedhe keessa yoo galee I don't care rakkoon qabu ani. Isinii galee I don't care rakkoo tokkoon qabu ani rakkoo fedhe keessa yoo galee jechuudha. Garuu gaafa aggaammiin aggaammatamuu nama biraa tuquu hin qabu. Nama jiruu mataa isaa jiraatu tuquu hin qabu. Isinii gala miti. Kanaaf obboleessa kiyya Ahmad Culullee moo maal jettan ilma Baalee isallee hin arrabsinaa. Isallee hin qeeqinaa hin arrabsinaa. Itti dhiisaa. Waan yaade qabaa, ergama mataa isaa qabaa, waa'ee kiyyaaf waa'ee isii wanni beeku hin jiru irraa kaakkisu. Gaafa isa dabbaree numa isa dhiisa. Oromoon kun bara Haacaaluu dagatee ta'aa jira kunoo. Namni har'a waa'ee Haacaaluu Hundeessaa gaafatu jira. Har'a namni waa'ee Haacaaluu Hundeessaa gaafatu jira. Haacaaluu wanti caalu hin jiru akka uummata Oromootti. Dagate! Yoo lidatiin isaa dhufe happy birthday Haacee jedhee boo'ee gadhiisa. Fattu. Haacaaluu dagatee jira uummanni kun. Isinii galee. Ajandaa ana nama sirriitti qubee qubeessuu hin beekne nama Oromoof waan tokko bu'aa tokko buusee hin beekne moo. Nama Oromoof guyyaa tokko hidhamee hin beekne kan koomu waan takka nan hin ta'an. Saniif dhiisaa sababa kiyyaan nama biraan tuqini mucattii deemtanii hin arrabsinaa. Akka feete ta'uun mirga ishiitii. Anatu kaleessa ishii waliin ture. Kalas ana arrabsaa jirtu miti haa arrabsitu. Jazaakallah. Warri isii faana deemtanii kiyyaan kanatti godhe kanatti godhe jettanii kanaaf isii wal beekna. Ani isii miidhee isheen na miite. Namoonni beekan hin jiru. Rabbiin gidduu keenya jiru. Rabbiin gidduu keenya hin jiru. Ani gadi ba'een dubbadhu akkas akkas jedhee minaatumaan ilma dhiiraati waan ta'eef obboleettiin qabaa, haadhan qabaa, gara fuulduraatti ilmaan horachuun hin malaa. Wallaahi laaziim sababa kiyyaan qofa maqaa namaa hin tuqinaa. Ila ajandaan anarraan kaatu kun deemtee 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 gandatti galtee achi akka yeroo darbee ta'uuf deemti. Yoo rabbiin sodaattan, yoo dhuguma rabbiin sodaattan, yoo waaqatti amantan qabaattan, warri ajandaa kana bubuqqisaa jirtan isin hin beeku. Warra wal beeknudha. Irra guddeessi keessa warra waliin nyaanne faadha. Warra waliin nyaanne faadha. Bofoota jechuudha. Bofa. Yoo feetan ana kiyyaa gara barbaaddanii namiidha. Gara barbaaddanii natti kottaa. Garuu deemtanii uummata kana wal nyaachisinaa. Waan baay'ee jira maa akkuma deengadda abdiin maasuu fi 60,000 uffate jettanii dhuftanii ajandaa yoo gootanii koo isiniif goona ajandaa. Hinoo isnaa abdii finnaa maal jennaa torban takka irraa baxxarra. Hamma laa rifeensa kiyyaa kana keessa asmaatii jira jedha. Wanta uuma ta'eeti ajandaa wayii uuma. Uummata waliin nyaachisinaa. Wallaahi wallaahi jechuudha. Sababa waan baay'ee ta'aa jira biyya kana keessatti. Ijoollee Arsiitiif ijoollee Jimmaa mana jaazaa tokko keessa taa'u. Gaafa isheen Arsii ana arrabsitu inni Jimmaa keetti ka'a. Gaafa inni Jimmaa mana inni Jimmaa isa Arsiidhaa ka'ee na arrabsu kana arrabsu jarri walitti qabu. Wallaahi nama meeqatu wal an hin dubbadhu baay'isame baasee. Namoonni meeqa sababa hamma lola miidiyaa kana irratti deemuutiin ijoollee meeqa mana jaazaa keessatti wal loltee jirti. Ijoollee meeqa kaleessa akka obboleessaa akka obbolaatti waliin jiraattu wal dhabdee jirti. Jiruu namaa diigaa jirtu. Ofii keessanii mana gaarii keessa ta'a. Ofii keessanii jiruu gaarii jiraataa dhugaa rabbiin isiniin jedhaan. Fooloodhaaf jettee wallaahi an nama takka nan rabsine hanga yoona hanga ergan seenee jechuudha. Nama takka hin qeeqne jechuudha. Nama takka hin qeeqne dhufeen isin kadhataa jira malee. Wallaahi wallaahi laaziim an jibbaa ganda namaa takka hin qabuun. Guyyaa tokko maqaa ganda namaa dha'ee arrabsee hin beeku an ganda namaa. Wallaahi isiniin jedha. Ganda namaa guyyaa tokko arrabsee hin beeku. Gadheen garuu na arrabsaa ooltii. Gandaan keessatti dhaladhe arrabsaa ooltii waan feete haa jettu mirga isheeti. Anaan na arrabsaa mirga keessan waan feetan naan jedha. Garuu garuu dhugaa dhugaa jirtuun isinitti hima jechuudha. Sababa kiyyaan nama biraan arrabsina. Wallaahi laazim. Kaanis warri na jaallattanis warri ajandaan akka ho'uu barbaaddanis deemtanii mucayyoon arrabsina. Mucattii hin arrabsina. Kiyyaan si dhiisee, kiyyaan maal ta'ee, kiyyaan baga si dhiisee, kiyyaan maal ta'e warri jettan rabbiif jedhaati dhiisaa. Hireen walitti nama fidaa, hireen walirraa adda nama baasa. Tokkoffaa warri mucayyoo arrabsitan dhiisaa. Irraa hin dubbatinaa. Isin galee maaliif akka ajandaan kun bocamu nan beeka sirriitti. Maaf akka kun godhamu nan beeka. Gariin ajandaa badii ofiif qabu balleessuuf jedhee, gariin ajandaa namni isaa waa balleessee wanti taate taate wayii ajandaa ta'uuf deemtu wayii balleessuuf jedhee deemee ishee erguu danda'a, ishee gorsuu danda'a, isheen immoo miskiinadha. Isheen immoo miskiinadha baatee dubbatti waan takka hin beektu. Kanaaf deemtanii wallaahi yoo dhuguma na jaallattan ta'e yoo dhuguma na jaallattan ta'e deemtanii hin arrabsinaa ishee. Anaaf isheen wal jaallanne malee haadhaaf haadha manaaf abbaa manaa miti. Anamma irraa dirasii gaa'ela godhadhee hin beeku nikaas godhadhee hin beeku. An abbaa fedhe jaallachuu abbaa fedhe dhiisuu mirga guutuun qaba. Warri sharii natti yaadu hin jiraa dhibbaa dhibbatti jira. Warri na jibbu hin jiraa dhibbaa dhibbatti jira. Namni natti naafu jira an mirga namaa dhiibee miti. Of ta'ee waan jiraadhuuf. Of ta'ee waan jiraadhuuf malee dhugaa rabbi an guyyaa tokko nan beeka aslii kiyya wallaahi nama takka hin jibbitu ati si galee an of ta'een jiraadha. Nama jala deemeen tarmaxammatu nama intala maammatu si galee oromummaa kiyya gaafan calanqisiisus namni na barsiisee osoo hin taane ekeleen kana godhi naan jedhee osoo hin taane ittiin guddadhee ittiin dhaladhee akkuma nama namni kamiyyuu ganda kam ganda keessatti dhalate qabu anis ganda Jimmaattan dhaladhee guddadhee wanni walitti nu buusuuf hin jiru. Gama kanaan kiyyaan gandummaa qabaa. An yeroo baay'ee jecha girrisaa jedhu nan fayyadamu. Girrisaa waan hin jedhee jecha girrisaa jedhu fayyadamuuf nama kiyyaan Arsii arrabsa jedhu fa'i jira. No, girrisa jechuun Arsiidhaan waan walitti fidu tokko hin qabu. Anama fakkeenyaaf gaafa namni 10, namni 15, namni 20, namni 30 wayii natti duulu girsaan jedhaanii si galee. Ani rakkoo ganda namaa hin qabu si galee. Nuti dhugaa rabbiin isiniin jedha, nuti dur jechuudha. Gaafa magaalaa wayiis haa ta'u peejii namaa irrattis gallee waa'ee Oromummaa gaafa namaa morkinu, isa isin amma Jimmaa, Arsii, Baalee, Harargee wal qoodanii itti wal arrabsitanu kana nuti akka geetiitti itti fayyadamna ture. Si galee, Arsii gaafa deemtee atileetota alaabaa biyyattii ol fuudhaa jiran jennee ittiin boonnee, Jawaarii waamnee ittiin boonnee, Harargee deemnee gootota Harargee, beektota Harargee waamnee ittiin boonnee, Wallaggaan deemnee paayileetota waamnee, Abdiisaa Agaa waamnee, Abishee Garbaa waamnee ittiin boonnee, Oromoon namoota akkasii qabaa, aadaa akkasii qabaa, beektota akkasii qaba jennee, Jimmaan deemnee seenaa Abbaa Jifaar itti himnee, Ahmaddiin Jabaliin boonnee, Raayyaa Abbaa Maccaatiin boonnee, si galee, Baalee deemnee gootota Baalee waamnee ittiin boonnee jechuudha. Si galee, Ilubbaabor deemnee qabeenya uumamaa isheen qabdu, gootota ishiin qabdu waamnee ittiin boonnee alagaa waliin wal falmaa turre. Beektu, yeroo baay'een warra Amaaraa waliin rakkoon kan goo jiraa waliin kanan wal qeequs kanan wal arrabsu si yaadattu yoo ta'e, anaa Daalechaa Kumaa ta'anii, anaa Daalechaa Kumaa ta'anii guyyaa tokko kutaa Oromoo irraa, kutaa Arsii irraa, kutaa Wallaggaa, kutaa Jimmaa irraa dubbannee hin beeknu. Daalechaa Kumaa anaa warra Amaaraatiin wal arrabsina. Kiyaar Bashir dabalatee jechuudha. Warra Amaaraatiin wal arrabsina malee yeroo baay'ee yeroo dhiyootti afaan Oromoo akkaan dubbatu namni baay'een kan bare TikTokii kanarratti. Yeroo dhiyoo kanatti jechuudha, yeroo dhiyoo kanatti. Kanaaf wanti beekuu qabdanii, anaan qabdanii namoota dhuunfaa hin arrabsinaa. Sababa kiyyaan Biiftuu Faashin hin qeeqinaa, hin arrabsinaa. Isinii galee, isin isiniif nama galataati. Isin isiniif nama qubna gareeti. Kanammoo mormuu hin dandeessan. Artistoonni Oromoo ragaa ba'u. Oromoon biyya kana keessatti rakkatee hidhame ragaa ba'a. Oromoon biyya kana keessatti beela'ee ragaa ba'a. Oromoon biyya kana keessatti cidha qopheeffatu, sagantaalee adda addaa qopheeffatu. Maqaan Biiftuu Faashin bakki inni itti dhabame hin jiru. Isinii galee, annaaf taanaan abbaa fedhe jaallachuu danda'a. Inshaallah jaartii halaalaa kiyya yoon qabaadhe, naan taatu taanaan hiikuu nan danda'a. Dhiisee kan naaf taatu fuuchuu hin danda'a. Isinii galee. Kanaaf sababa kiyyaan Biiftuu Faashiniin arrabsinaa, irratti viidiyoon hojjetinaa, warri intala ergitanii arrabsiisaa jirtan, warri yeroo isin arrabsitu giiftii itti darbitan, tap tap gochuudhaan, akkasumas immoo juujuu jechuudhaan gastiira seentanii jajjabeessitan, jajjabeessuurra dhorkaa. Namni haga kiyya miidhame hin jiru. Namni haga kiyya miidhame takka hin jiru, dhugaa isiniin jedhaan. Garuu ani humaa waan takka natti hin fakkaatu dhugaa namni na arrabsu. Sababa kiyyaan jaartii tiyyas hin arrabsinaa. Jaartii tiyyas hin arrabsina. Inshaallah yoo rabbi jedhee nama 4000tti jirtu gara fuulduraatti halaala tiyya godhachuuf hin deema. Isheellee na duraan tuqina. Gaafa duultan ana kiyyaa qofatti duula.